Namni na haddadu immoo amma telefoonaan Sa'idii bilbiltee mana keetitti deebite jedhanii, maali jedhanii, maali jedhanii naan kalaas. Abdinoo deeme. Ani alhamdulillah, Rabbi harka miila naa kennee jira, qaamni kiyya guutuudha, deemee dalagachuu danda'a, ilmoo koo guddisuu danda'a, waan nu barbaachisu gochuu dandeenya jechuudha ani fi mucaan kiyya. Mana namaa baxabbaxxeettu, ani mana namaa hin baxabbanne. Mana namaa hin baxabbate jaarsa keeti. Dura ofii keetii qoradhu, gurra kee goroggoritii badambitti dhaggeeffadhu viidiyoowwan. Gurranyoota isin lamaan keessanuu, jaarsaaf jaartinu gurranyoota. Nuyitu banee, nuyitu soobii namaa gubaa, nuyitu akkana godha, eenyu caaltanii, eenyu isin? Walaa Nuuriyaa, walaa Sayid, eenyu isin, eenyutu itoobii hayaatuun Rabbii jecha malee nan gubaa, mee gubi mee zameen jechuudha. Ani isin sodaadhu, habiibti tiyya. Ogonaa dhufte kophaan doom kootu, wallaahi kootu, bakka feetetti bilbilteetii na qaxaruu dandeessa. Ana fuula kiyya timaatimii na fakkeessitaa? Ati bakka maallaqaan bitamtamoo obboleettuma dhugaatii ati ginii Sayidii. Ani amma si shakkaa jiraudha. Sayiduma kanarraa si shakkaa jira. Maaliif akka ta'e beektaa? Ammaan tana Abdiitti akkana, Abdii maal maal jettee manaa baateeti, amma immoo iyyuu garagartee hayaatsaa akkamitti dubbattaa, akkamitti boleessa kiyya dhooftaa, maal ani ana dhooftaa, isa si'uma si dhaa'ee bakka feetetti na qaxaruu dandeessa. Wallahi ilaala, akkanatti akka lixii bukeessa sanitti as si bukeessa si. Assalaamu alaikum rahmatullahi barakaatoo, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkam jirtan? Nagaa nu jirtu? Nuyi jirra, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kunoo kaa hayaatarra eessatti argamtii jechuun keessan hin oolu. Har'a kaa alhamdulillahi rabbil aalamiin mana kiyyatti argamee jira, mana kiyyatti deebi'ee jira, baay'ee gammadee jira. Hundi keessanuu hin beektanii, mana koo hin jiru iyyuudha. Kanaan dura ba'ee mana sahabtittii tiyya Hayaat bira jira iyyuudha. Mana kiyya akkamitti akkan ba'e hin beektanii hundi keessanuu. Abdiin na haddadee, Sa'idillee akkasitti natti deddeebinaan, bakka waan sodaadheef, mucaa kiyyaallee waan sodaadheef mana kiyyaa ba'e jechuudha. Arraan tana alhamdulillah deebi'ee jira, mana kootitti illee gammadee jira, mucaa kiyyallee mana jiraannu san biratti xiqqoo waan itti taphatu maal maal xiqqoo ijoollee waliin hollolayyuudha. Baay'een dararameyyuudha. Rabbi galanni haa ga'u, arraan tana immoo mana kiyyatti deebi'ee jira, baay'ee gammadee jira, mucaan kiyya gammadee jira. Akkasitti namni na haddadullee ammaan booda waan jiru natti fakkaatu, maaliif ani poolisatti illee deemee, shorxaatti jechuudha. Poolisatti deemee balagee jira. Safarallee hundaa'uudha himee jira jechuudha, halqa haaraa kiyya. Ballagee jira hundaa'uudha, namni na tuqu hin jiru ammaan booda natti fakkaata kaa Rabbii waliini. Namni na haddadu immoo amma telefoonaan Sa'idii bilbiltee mana keetitti deebite jedhanii, maali jedhanii, maali jedhanii naan jedha. Kanaan dura akkamitti akka inni deebi'ee mana karaa akka mana warra Mahammadii akkamitti akka ba'e hin beektanii, hundi keessanuu argamtanii jirtanii, tumamee hin tumamnee, nan tuqnee, cafcaf na gootan malee maal jedhee isaa ol kaa waan si goonu hin jiru. Nuyi maalifi akka barattu enneeti malee si miidhuu feeneeti miti, akka miidhamtu ogoo feene nuyi beeka waan si godhu jechuudha. Kanaafuu amma waan haddaddu kanallee dhiisuu qabda yaa Sa'iid. Ani ilmoo kiyya waliin jiraachuu fedha. Abdiin illee mana keetitti deebi'i naan jettee jirta. Ati waan naan jettee fogoonteen ani duraanuu dura anumarraa dhageessettaa viidiyoo irratti anumatu ofii kiyyaa mana kiyyatti nan deebi'a borumtaan jedhe. Namni deebii maal maal waan namaatiin hin deemu, ani sammuu namaatiin. Kanaafuu naddadinaayi, ani alhamdulillah mana kiyyatti deebi'ee jira. Ammaan boodallee mana kiyyaa na baasu tokko hin jiru. Ani ofii kiyyaa mana kiraa kaffaladhee jira, namni na qarqaaru hin jiru, Sa'iid hin beekta. Kalaas Abdinoo deeme, ani alhamdulillah, Rabbi harka miila naa kennee jira, qaamni kiyya guutuudha. Deemee dalagachuu danda'a, ilmoo koo guddisuu danda'a. Waan nu barbaachisu gochuu dandeenya jechuudha ani fi mucaan kiyya. Kanaafuu Nuuriyaan immoo Nuuriyaa fi Zamee akkanumatti isin xaaxxaaxxaaxxaax hin jedhinaa. Tamaam, ogoo tokko tokkoon illee baatanii waan jettanuu naan galu, ani afaan Oromoodha, waan dubbattan takka naan galu. Anumaa tana hudhaa caccabsitu tana Oromoo ana wayya, tamaam, afaan Oromoo jechuudha. Waan takka naan galle waan jettaniudha. Hayaat akkana si goona, maal si goona, maal na gootan immoo? Nuriyaa, sii miti, dhalaa tanaa miti. Ani laal, dubbadhee nama callisuu miti. Tamaam. Dubbadhee ani kana godhaa, kana godhaa jedhee nama callisuu miti. Agartee jirta akkamitti akka godhe jaarsa kee laal. Si immoo isa daran. Tamaam. Hayaat immoo iyyuu hundaa'uudhaa barteeti na waliin seentee malee wanna kana keessa akka sahabtitti waliin nyaannee dhugdee musha akka keessanii ogoon ta'in. Mana namaa baxabbadheettu, ani mana namaa hin baxabbanne. Mana namaa hin baxabbadhe jaarsa keeti. Dura ofii keetii qoradhu, gurra kee goroggoritii badambitti dhaggeeffadhu viidiyoowwan. Zim jettee hin haasayin, tamaam. Siiti waan hin dhageenye haasa'a malee Hayaat waan hin dhageenye hin haasofne. Maaliif Hayaat dhageesseti dhuftee mana kiyya gaafa jaarsa kiyya na tumellee maal taate jettee mimmaa kiyya narraa xaragdee na waliin boossee, akkasitti anuu arrabsee manaa baasee, akkasitti deebi'ee jaarsi kiyya na tumnaan itti bilbiladhee mana ishii deeme ana. Mushishii amma akkana gootee, maal gootee, dubbii beektan, maashaallaa aleekum. Oguu afaan beektanillee lamaan waan jettan namaan galu, waan takka, waan takka, waan takka. Tamaam, ani naan gallee. Kanaafuu ani mana namaallee deemee hin baxabbanne, mana sahabtittii tiyyaatan deeme. Jaarsaaf jaartiin kaa ol lolan jaarsa keeti. Bakka inni isan garchineetti gurranyoota isin lamaan keessanuu, jaarsaaf jaartinu gurranyoota. Nuyitu banee, nuyitu soobii namaa gubaa, nuyitu akkana godha, eenyu caaltanii, eenyu isin? Walaa Nuuriyaa, walaa Sayid, eenyu isin, eenyutu itoobii hayaatuun rabbii jecha malee nan gubaa, mee gubi mee. Hayi, akkam tattaata sila, waan sammuun keessan hin dalagu. Kanaafuu zim jettanii afaan keessan akka isinii dhufe, akka afaan amma dubbachaa jirru kana akkasitti hin dubbatinaa. Dammoo harrabni qaanyidha. Kunoo mandara keenyuma keessatti, mandara hunduu mandara isaa keessatti wal arrabsu kana, arraba kana baastaniiti zim jettanii namarratti hin laxxafina, afaan keenya bareechitaniittan hundi keessanuu jechuudha. Tamaam, zameen jechuudha. Ani sin sodaadhu, abiibti tiyya. Ogonaa dhufte kophaan doon kootu, wallaahi kootu, bakka feetetti bilbilteetii na qaxaruu dandeessa. Ana fuula kiyya timaatimii na fakkeessitaa? Hayi hayi hayi. Ati qoy, ati bakka maallaqaan bitamte moo obboleettuma dhugaati ati ginii Sayidii? Ani amma si shakkaa jira, Sayiduma kanarraa si shakkaa jira. Maaliif akka ta'e beektaa? Ammaan tana abdiitti akkana, abdii maal maal jettee manaa baateeti, amma immoo iyyuu garagartee hayaatsaa akkamitti dubbattaa, akkamitti boleessa kiyya dhooftaa, maal ani ana dhooftaa, isa si'uma si dhaa'ee bakka feetetti na qaxaruu dandeessa. Wallahi ilaala, akkanatti akka lixii bukeessa sanitti as si bukeessa sii tan ammaa. Hayi, namni furdatee fi miti, habiibti. Of jala si godha, laal, maree tanan of jala si godha. Nuuriyaan immoo wannoo jedhi. Tamaam. Hayaat afaan Oromoo hin beektu siin jedhaniiti moo maal siin jedhaniiti? Amaarinyaa warra achindaatti jettamooyyuu bar. Amaarinyaadhaan haasofte karaa feeteetiin, karaa dandeessuun. Tamaam. Karaa dandeessuun afaan beektuun naa koottu, habiibti, ani siifan deebisa afaan Amaariffaan illee yoo ta'e. Tamaam. Ani kanaafuu sin sodaadhu tokko hin jiru, karaa feeteetiin yoo dhuftanii mana namaa baxabbaxxee mana keetitti gali, mana kiyya sin nan galchitan. Maaltu sin dakkale sin? Sinin naa tasarrafamoo sinitu maal naa gootan sin? Mana kiyyaan baxabbaxxan sini, jaarsa kiyya waliin na dhabsiistan sini, waan hundaa gootan sini. Mee amma maal godhettan afaanuma keessa miidiyaarra baatanii tatatatatatata eebbidha yaakii. Eebbii eebbii. Abdiin immoo ati waan ilmoo fi waa'ee kiyya sin dakkalu. Ani mana kiyyatti deebi'ee jira, ammaan booda nama biratti illee hin deemu, mana namaallee deemee nama hin cinqu. Laagin immoo ani si arrabsuullee si hin danda'u jedhee jira kanaan dura. Maaliif ani jaarsa kiyyaa arras ta'ee boorus ta'ee na tume malee, waan fenaa godhu malee, ani arraba siin qabu, siin arrabsu, abbaa ilmoo kiyyaa waan taateef. Tamaam. Nuuriyaan immoo jaarsi kee hoggaa si tumu san maaliif hin tumne jettu. Ati jaarsi kee hoggaa si tumu waan viidiyoo fuulduratti ta'e malee. Duubatti hin tumta jechuudha jaarsa kee hoggaa inni si tumu. Habibti tiyyaani maa addaba, warri koo maa addaba na qunxuuxanii na guddisan, tamaam. Ani garagaree jaarsa kiyyan dha'u. Jaarsi kiyya akka fedhe na gochuu danda'a. Maaltu si dakkale aslan? Sitti madhee dhufee na bulchee har'aan tana jaarsa kiyyaa manni na baasee jira siin jedhe? Siin jenne. Maaliif jaarsa keetu na mana kiyyaa na baase malee jaarsa kiyyaa miti. Maaliif jaarsi kiyyaa siin dhufaa waan shakkuuf jaarsa kiyya kalaas gaafuma hunda maaliif Sayid mana kee dhufa jedheeti na dha'e. Kanaaf dha'amuu waan hin feeneef immoo bahee. Agartee, an fuulduraatii malee an duubaa darbe, kalaas waan darbe kaastanii amma madaa namaa wannoo jechuudha. Jaarsaf jaartin akka waliin araaramne tatatatatatatata akkana si godhee, maal si godhee, jaarsi kee akkana si godhee, sokkeettidhaan mucaa kee waliin si haatumu naatumu. Jaarsa kiyya ni kalaas kabajaa qabaan. Jaarsa kiyya hoo na tume illee jaluma taa'ee tumama malee maaliif na tumte jedhee kaasetii isan dha'u. Tamaam. Namni hunduu akkas waan godhu natti hin fakkaatu. Kanaafuu mooyyuu ani mana kootitti deebi'ee jira. Ammaan booda jaarsa kee narraa qabi. Ani jaarsa kee illee tumamee maal jedhee an tumame, bakka inni waan hin dubbiseef dhufe. Miti dhufee tumame. Ani garagaree isaan hin dha'u jedheeti akkasitti kaadhee wannu jedhee, maaliifin nama sammuun kiyya xiqqoo waan na tumaniif akkana ta'e, kijiba nu sodaatte. Kanaan nu immoo iyyuu viidiyoo fuulduratti hin agarsiisnu iyyuudha. Maaliif kanaan dura si dhoofne san viidiyoo fuulduratti waan sin dhoofneef nun nan dhoofne, nan tuqne, anumatu Mahammad kophee fuusisee karaa xaagaatu bu'eette. Isaaf jenneeti kalaas dhugaan tun haa baatu jenneeti, mee bakka wannoo jedhu jennee nakaasi goone immoo iyyuu sin dhoofne malee ogoo si dhoofne namni tokko si ga'a jechuudha siin kana hin agarree. Jaartiin Mahammad fi Mahammad gizzee tokko makaddaarra, gizzee tokko lafarra, gizzee tokko makaddaarra si godhan. Kanaafuu zim jettanii akka nama humna qaban tatatata hin jedhinaa hollachaa. Tamaam. Ani laal kophaa kiyyan jira arraan tanallee. Karaa feeteetiin koottaa. Arraan tana immoo mushsi qabee nama si tumsiisaa. Wallaahi ilmoo ta'e maal hin jedhu, mana shorxaa, mana poolisaatitti akkamitti akka si geessu ana beeka. Tamaam. Koottu bassati dhiira. Tamaam. Nuuriyaan immoo jaarsa kiyyaan dhiira maal maal hin jedhini. Ani dhiiraa fi maal surree isaa baasee ilaale moo maalinni ani maaltu na dakkale, maaltu na galchaani waa'ee jaarsa keetii? Haye. Surree lama kaawwatee haa dhufuun jedheemi, dhufee jira, tumamee jira. Surreen jedhin, dhiira hin jedhin, dhiira dhiiraa miti hudhaa. Dhiirri hin tumamu, dhalaa jalatti hin tumamu. Kanaafuu tumame. Tamaam. Ani jaarsa kee eeywaa nama waliin tumee jira. Jaarsa kee yoo ta'e immoo iyyuu abdii ani si tumullee hin danda'u. Nama waliin illee yoo ta'e ani hin tumu jaarsa kiyya. Maaliif monkiin karaa seeraa deema malee ani jaarsa kiyya hin tumu, arras boruus dhaggeeffadhu Nuuriyaa. Zameen immoo iyyuu in agartaa, ati immoo waan boleessa keetirra ga'e kana immoo sirrallee ga'uu deema argi. Tamaam, afaan kee zim jettee hin babbanin. Ogoo dubbiillee beektee, waan siin jedhan ogoo beektee bareedadha. Laagin immoo iyyuu waanuma siin jenne irratti bakka zim jettee seenin. Tamaam. Kanaafuu namni sin sodaatu takka hin jiru. Ani sin hin sodaadhu. Si waliin illee ciqicciqiin fedhu. Maaliif ani dalagaa tiyya irraa dhufee mana kiyya martaa ta'uu fedha. Kanaafuu isin immoo sodaadhee mana kiyya irraa ba'uu hin fedhu ammaan boodallee. Kanaaf kalaas mana seeraa deemuu bichaadha. Ani isinillee hin sodaadhu. Zim jettanii bac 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 akkana si haa godhu, maal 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 anchi እንደዚህ abadan ani naan galu. Zim jettanii too waan asooftaniidha naan galu, ani waanuma isin jettanuu naan galu. Zameen immaa sodaatteetu Nuuriyaa waliin haasoftiu. Tamaam, maali hayaat telefoonaan dhufteet si tumti moo si nyaatte siin jedhan. Habibti, sodaatin akkanatti illee. Ani duraan bakka xiqqoo wannoo situma siin jedhe, amma immoo hoggaa si ilaalu nabsee hin qabdu, maal as situmaa miti. Sodaattu akkanumaan afaan kiyya naanuu sodaatte, maal ani si tuqa. Rabbiinuu nan dhiisu ani yoo si qabee wannoo si jedhe jechuudha. Maaliif zim jettee Nuurii waliin waanuma haasoftuu hin beektu. Hayaatti maatii si fakkeessa, fuula keessidha, maal si godha. Haay. Wallahi ati wallahi hin dubbatin hudhaa. Zim jettee miidiyaa irratti xaxaxaxa hin jedhin, zim jettee kophaa keellee of dandeessee labbee haa ilaala, akkana bakka kostar jettee ogoo dubbattee. Ati akkanumatti bakka akka nama sodaatetu akka taatuudhaa sira argaa jirram telefoonaan nagaa. Kanaafuu ani sitti dubbadhulee hin jiru. Kanaaf immoo Sa'id, ammaan booda karra kiyyarra illee telefoona kiyyatti illee hin bilbiliin, obboleessa kiyya, khalaas. Ani sinii ta'u arraba hin qabu, sin arrabsu ani. Hundi keessanuu arrabsuu hin danda'u. Kuni faaraa faaraawwan zim jettanii baatanii akkana sin godhanii maal warra durii. Warra duriitu hudhaa miti hudhaa yaani misaalee fi maal bakka jecha maal inni kun. Tamam, waan taate dubbadhu bas arraba. Walaa Abdi, ani wallahi hin beeku akkam akkasiin godhuudhaan hundi keessanuu jechuudha Abdi. Ani arraba nama arrabsitu kanallee hin fedhu. Tamaam, mana keetitti galii jiraan jetteemi galee jira, akkanatti dhuftullee hin fedhu mana kiyyatti bakka. Tamaam, mana sanitti mumkin na shakkitaa ta'ee maal ta'e hin beeku. Mucaa xiqqaallee ganaa viidiyoodhaan dubbatteettee illee isaanillee waa jechuun hin qabdu. Inni ganaa mucaa xiqqaa guddata, wal guddachaa jira. Kanaafuu waanuma sitti dhufe zim jettee nama tuqaa maal hin jedhin, zim jettee hin dubbatin, afaan kee hin banin Abdii. Kanaaf an waan sinin jedhu tokko hin jiru sinin jedha. Alhamdulillaahi, hordoftoota keenya, du'aa naa godhaa, nama warra kanarraa naa qabu. Bakka baay'ee tokko salachaame jechuudha asii fi achi deemu. Oon mana namaallee deeme, manni namaa sun waanuma xiqqaadhaan ogoo lolanillee waayuma kiyyaan ol lolanii laataa, waan mana isaanii keessa jiruuf ol lolanii laataa hin jedha malee, oo mana namaallee jiraadhe ani oofan tasarrafee jiraadha. Of danda'ee jiraadha. Manumaafi malee dalagee nan galaa. Mucaan kiyya waan fedhullee nan godhaafi. Kanaafuu mana namaa bakka salachaa'ameedha. Amma wallahi torban 2 akkana jedhan malee ji'aafan deemaani mana san jechuudha. Alhamdulillah, galatooman, isaanillee lafaa na kaasanii mana isaanitti naqnaquu isaanii baay'een isaan galateeffadha. Ammaan boodallee akka mana kiyyaa akkan baay'ee du'aa naa godhaa isiniin jedhu, hordoftoota keenyaa hundi keessanuu du'aa naa godhaa. Mana kiyyatti galee jira. Alhamdulillah, baay'ee tokko gammadee jira. Mucaan kiyyallee, murteessaan kiyya baay'ee tokko gammadee, mana keenya banannee hoggaa seennu ganaa gammadee. Siniin jedhaa, amma viidiyoo an biraatitti walitti dachaanutti, assalaamu alaikum rahmatullaahi barakaatuh.